Taati kottaa gama YouTube kiyyaa, gama TikTok kiyyaallee na jajjabeessaan isinin jaa. Wallaa abdii keessaniin gama social media dhufe jechuudha. Oromootiyyee, Daraartuun arra maal qabattee dhufe? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jirra jirtu isin jecha, baga jiraattan daawwattoota kiyya jechuudha. Warreen nan beekne illee asuma maamila ta'ee dhuftee warreen jettan, kunin nan qabadhee dhufee jechuudha. Gaafiin keessan hin oolu waan ta'eef, urjii waa'ee sirii keessa hambisee, urjiin na amantee tamaam obboleettii tiyyata rabbii ni taatii, waa hundallee ni taatii naan jettee na hayyamte jechuudha keessa aboosiitiif waa'ee sirii. Kanaafuu arraan tana wanni inni nan qabadhee dhufee dalagaa naqeen jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Warreen du'aa naa gootan galatoomaa, galanni keessan bilisummaa. Oromoo tiyya, bakka rakkannee fi bakka jallannetti yoo nuti wal bira hin dhaabbanne, eenyu nu bira dhaabbata? Tokko kan nu bira dhaabbatu hin jiru isin galee. Nuti biyya namaa jirra. Biyya namaa jirra. Biyya Arabaa jirra. Arra duniyaa jechuun ana taati takkiin. Ilmoon isiin dhalte san yoo duniyaallee hin beekne, ilmoon tun saba Oromoo, duniyaan tun saba Oromoo wal hin beeknu, garuu an isii duuba taayitiin isii dhaalolee jechuudha. Akka waan kana irraa illee hiikan yoo irraa hiikuu baatanillee jechuudha. Maaliif jennaan, ilmoon isiin guddistu san ilmoo Oromooti, ilmoon makluuqa kan. Akka namaatti mucoon tun amma rakkoo keessa jirti ta'a. Duniyaan tun ilmoo isii irraa maraattee, ilmoo isii facaaftee yoo dhiistee deemtee, ilmaan isii babbareedaa kana, ilmaan boshoqqee babbareedaa kana nu dhalte garuu. Obboleettii teenya duniyaan. Duniyaa, ati umrii dheertuu rabbi si haa kennu mucoo. Rabbi akka namaan laalini ati si haa dhiisu, urjiillee karaa deebiseen jira obboleettii tiyya. Kalaas, amma booda urjiin dalagaa sii seennattee jirti, dalagaa sii itti fuftee jirti, ibaadaa siillee eegaltee jirti. Ibaadaa siillee eegalii urjii teenye, addunyaan tun hanga xiqqaadha. Osoo karaa deemtuu du'uu dandeessa. Osoo waan siiriitti gootuuf kana hin harkanne du'uu dandeessa. Waan siirii itti gootee harkattu san naassi kanaa jee sossobee guyyaa 2 wal bira jirra. Amma irra ganamaa irraa dalagaa naqeen dhufee, galatoomaa, naa jiraadha. Oromoo tiyya, naa jiraadhaadha. Namni hamtuu yaadu hamtuun qabrittis asittis addunyaa akirattis hamtuu ta'e ni harkatta. Lamata qabdee ilmoo namaa faa jalaa jabeessiti, an san hunda jala deemutti hin jira. Hiccitii urjii takka takkaan naa dhufu jira. Naa dhuftee jirti iccitiin urjidha. Maaliif jennaan, nuti Oromoodha. Oromoon tun akkam taanayyee? Yoo ifi akkana ol goone, aboo Oromoo laala, kaan gaara Suudii kana keessa kafanan harkannu, kaffaaraan harkannu, takkaffaadha akkana duunee karaarra kafanni keenya dhagaa ta'ee baala ta'ee duu jirre isinii galee jira. Rakkoo hundaan argeetiin jira Oromoo tiyyee. Akkasumatti illee deebi'ee biyya keessatti illee akkanatti haadha teenya duratti cicciru jiran, ajjeesu jiran. Kunis Oromoodha. Lamada tana giyaan dalagattee, mana namaa dalagattee ilmaan kana guddifachuu jirtu duniyaan. Mana arabaa dalagaa oltee galgala ilmoo sii tana galatti duniyaan tun ilmoo guddifatti. Badii qabdi duniyaan? Duniyaan badii hin qabdu. Isinii galee, haadha ilmooti. Laal gartee, addunyaa hanga kanaa jedhanii mucoo bareeddu sanurraa maraachuun eeybiidha, qaanyiidha Oromootiyya. Kanaafuu kara deebisee yoo itti gootellee irraa hiiki, nagee godhi, keessaa bahii hin tuqinii, duniyaa ilmoo namaatis nama jalaan fuudhinii, tonkolummaa kana keessaa galii jee, orjiin amma booda ibaadaa siitii fi nagee siitiin jiraachuu malee waa'ee haasidummaa, waa'ee sharrii keessaa baatee jirti Oromooti. Naa galatoomaa, an abdii keessanii karaa kana deebisee mucootanillee ibaadaa rabbii eegalchiisee dalagaallee ganama kana naqeen jiraa jechuudha. Naa galatooma wallahi Oromooti, naa galatooma, hedduu takka galatooma. Akkasumatti osoo urjii qofan taanee, dhaamsa kiyya kana warreen siirii nama godhu biraan gaha. Sheekotiin laalteeti gaddaa jirti. Siirii nama godhanii nama maraachanii, nama hedduu maraachan, aboo nama hedduu maraachan. Keessattuu biyya Yaman kana keessa gartanii miti, namni xiqqaan maraatee hin jiru. Oromoo, namni xiqqaan hin maraanneen isin hin jee. Maali faayidaan isin nama maraachitaniif siirii jaa? Siiriin tun maal addunyaa irratti itti harkatta dhugaadha. Akhiraa keessanii maal yaadda? Warra siirii godhuun baana. Siirii jaa, aboo quraana hin beekne illee gurraan dhageenye jirraati. Biitti tun biyya muslimaatilleedha, hin balleessinaa. Dhageessanii warreen siirii godhu biraan naagaa, an immoo natti aaranii booda na arrabsuun isaanii hin oolle. Isin galee, alhamdulillahi rabbil alamin. Awwaan namaarra hin jiru, dalagadheen bulu jira. Akka nam takkaatti warreen siirii godhu kana yoo dhiisuu baattan, isin harkachuuf teessan. Addunyatti harkattan, akhiratti harkattan. Warreen siirii godhu kanaan baan maali? Rabbii yoo dalagattanii jiraattan hoo siirii namaa nama gootan akkanatti hurkaa keessan buna buusaala akkana godhaa hurkaa keessan. Isin galee, kanaafuu warreen siirii godhu laal, sheekotiinis ni garti, du'aa sheekota biran dabartan. Lama dammaasiis isin beeyna, takka takkatti isin beeyna. Warreen siirii godhu kun. Dhaabaa. Afaan tolaatiin, afaan kabajaatiin, Oromummaadhaan isin kadhanne. Siirii keessaa ba'aa. An alhamdulillahi rabbil alamin hiriyaa wajjin gaafa qiyaamaa si kaasaa ollaa wajjin si kaasaa jaan an urjii fi qabee hiriyaa tiyya deebisee waa'ee sirrii keessaa deebiseen jira waa'ee sirrii keessaa urjii mujrimummaa isin qabdu hunda keessaa nagee deebiseen jira. Kanaaf Oromoo tiyya nuti haa wal qabannu aboo bakka rakkanna kottaa wal gargaarra kottaa mee ka dalagaa dhabees wal ijaarree dalagaa wal qabsiifnee Ka dandeeytii qabus dandeeytii isaa kararra keenyee wal jaarree tokkummaan haa jiraannu. Ka jiru siirii hogguutti gootan, kaan hogguu maraachitan, kaan hogguu ajjeeftan, kaan hogguu maal wal gootan, kaan biyyaa dhume akkamtoo deemtan hayyee. Kana dhibe kun gaafii kiyya. San hunda irraa yoo nuti wal qabanne addunyaan tun hanga xiqqaadha. Siirii deddeemtanii tanaas dhiisaa kottaa kunoo Raqama kiyya isinifin erga YouTube kiyya jalatti. Nagiyaan walitti dhiyaannee siirii tana dhiisnee tokkummaa jabeessinee tokkummaan haa yaanu aboo maal taatan tokkummaan haa yaanu takka haa taanu ilmaan Oromoo kanaafuu gowwaa hin ta'inaa. Koto koto wal qooddus haa dhiisnu isinii galee ammoo ni argitan waan biyya keessa deemu jiru kanaas ni gartan. Kanaafuu waan keeyrii malee waan sharrii dhiisaa addunyaan ifiifuu hanga xiqqaa ta'uuf deemti. Waanniniin ani isiinii dhaamu tokkummaa tana haa jabeessinu yaa Oromoo tiyyee isinii galee waan keeyrii irratti tokkummaa haa jabeessinu haa wal jaarru bakka rakkannetti haa wal gargaarru isiniif gala dhaammi ishii takkaffaa irratti waa hundaafuu waa'ee siirii waa'ee hin taane warreen dubbattan rabbiin isin arga isinii galee siirii keessaa ba'an isiniin jedha. Arra siiruma bicharraa hin haasa'u deema Oromoo siirii dhiisaa wal maraachuu dhiisaa Oromoo biyya Arabaa jirtanii maaluma rabbi isin godhe dalagattanii ni dhabdanii maal dalaganne koottaa warreen dalagaa dhabdan na dawwalaa gama kiyya koottaa koottaa gama kiyya kunoo dalagaa naa isin naqa dhalaanis warri dalagaa dhabdan dhiirtinis koottaa dallaalota wajjin waliin beeka isiniin naqa dalagaa harka kiyyaan isiniin geessa. Hayyee wanni argattan maallaqaami bakka rakkattanitti Oromoo wali buufnee waan siirii gootanii argattan san isin gargaarraa kottu anarraa taakkaa jaadha. Hay Oromoo tiyya addunyaa hanga kana ni wallaaltani rabbi sodaadhaati laa irraa dhaabbadhaa irraa dhaabbadhaa. Hangama kiyyaan amma feetan suuraa tiyya na gad deebisaa amala keessan na ana arrabsinaa anamtuun dubbanne waa'ee siirii warreen dalaydan arrallee borullee arrabbiin naa laaffisa. Hinus nama nama maraachuu arginaan hinus ani. Gartanii? Gartanii mi? Tokko kan nama maraachurraa amma boodaan yaa mujirima ummata mujirim. Gartan urjii qofa osoo hin taane isiniin arrabsuu deeman urjii qofaa miti. Miciyyoon tun waan takka hin beektu gaafa na bira jirtu. Asii fuutanii kophaa geessitanii siirii barsiiftanii bakka sheekaa barsiiftanii sheekummaan isin jala deemtu sanuu Suudaaniin san sheeka akkami karaan beektu miyyoon gaafa dura dhufte hojii dhufne anaa isinii madhuqaa kanaafuu yaa bada siirii yaa siirii siirii ummata siiriidha amma booda takka takkaa keessanii kun waraqama kiyya isin erga isin garsiisa mana kiyya na kottaadha warreen siirii godhu kana yoo nan hidhatti isin hin gurre dandeettii rabbiiti wajjin dandeettii sheekotii keenyaati wajjin na laalaa. Harree ummata yaaduu dhiise ummata yaaduu dhiise addunyaan tun maali boo addunyaa faayidaa hin qabne tana attanii siirii bar haati teenya biyyarraa ni boochi. Bartee isin itti gootan tun ni dalagataa jettee biyyaa baate malee dalagata siitii malee dhiira ta'uu dharaa ta'us dhalaa ta'uu dhiira ta'us siirii itti godhanii akka maraachanii biyyaan ba'anii yaa ummata loon kasaare. Amma na laalaa, na laalaa yoo isin ganaa waa'ee karanaa deebitan akkanatti ilaala addabaabaa irratti isin qaanyeessu ta'a. Qaanii teessan gana gartan ganaa Oromoon. Oromoo duratti akka takkatti isin qabee raqama keessan Oromoodha hiree isin mursiisa ga'a. Isin galee anaa yaman kana keessa jiruu isinii siirii nama godhu akkam lubbuu tiyyaan dhabu akkam dhabu malee lubbuun tiyya tun haa kuttu malee arra booda isin siirii nama gootan. Na laalaa. Ee miciyyoo wanta kan beekne na jalaa mujurimummuma malee mujurimummaa malee naaf urjiin taariba hojii dhufne obboleeyyan kiyyee waa'ee mujurimummaan beektu na jalaa baaftanii mujurimummaa barsiiftanii akkana gootan isiniif gala. Kanaaf amma booda walii gatteenye raqama kiyya qabadhaa bakkaan hin jiru na koottaadha ka dubbii na qabu na gaafattan. Gartani karaa rabbii duusheeydiidha. Lamada Oromoodhaaf hin du'u. Najjeeftanillee jecha kana laaltanii kanaafuu jecha takka lamaan komantii jalatti isaan hin jinaa. Hamtuu tiyyan dubbatinaa warreen siirii kana arrabsitan barreessaa rakkoon qabu namni karaa kheyrii irratti arrabfamuu waan jiraati. Isiniif gala rakkoo miti. Kanaafuu anarra booda walii gatteenye warreen siirii godhu walii gatteenye wallaahi billaahi watallaahi walii gatteenye. Oromoo. Ee waligatteenya isinumaa siiri godhaa isin arku. Fungaa ummata fungaa. Siiri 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 abalu maraachine. Amma mucaan reediin jaariin kun laal ka bishaan lagaa fakkaatu ka dalagaa isaa addaan hin dhaabne gartanii miti. Aboo takka takkatti inni isin hima warra akkana maraachan kana. Maal isin gooti? Bareeddan bifa rabbi isin kanne uumamtan maal taatan? Namarraa gobbuutanoo? Gabboo aboo dalagadhaa kottaadha dalagaa dhiiraanaa isin naqa ta dhalaanaa isin naqa. Siirii keessaa ba'aa. Summiis namatti hin kenninaa keessaa ba'aa. Mujrimummaa tana maa yaaddansa isin? Hay. Way Oromoo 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 Oromoo. Eessaa bilisoomna? Eessaa bilisoomna ka akka keessanii kanaan nu keessa jira yaa Oromoo. Taa'aa Oromoo taa'aa nagee keessanii taa'aa. Kanaafuu amma viidiyoo lamadaan harkadhees Oromoo tiyya yaaduma uummanni kun itti jiruun qabadhee dhufu ta'an uummatuma kanarraa hin haasa'u ta'an hanga uummanni siirii kun dhabamu maqa maqattiin isin hima abalu abalu jeetiin isin hima raqama isaanii fideetiin isinirra hira warri siirii kun hanga nu keessaa dhaabbatu takkatti sheekkotii fi Oromoon na bira jira rabbi wajjin. Kanaafuu waan takka nan godhan turtii gaarii haga viidiyoo taan qabadhee isinii deebuutti nagayaan naa tura Oromoo tiyya qaalii. Assalaamu alaikum.